Qaallummaan takka hin jirtu, dhaggeeffadhu. Duraan dursee ati amman tanaafillee yaadutti hin jirtu, ilmoo teetiifillee yaadutti hin jirtu. Tamam. Maal jechuudha? Maaliif hoo jette, ati gizee as keessaa baatee dhagaan Caaltuunis nan dhiiftu, lubbuutii na baasuu barbaaddi. Tanuma boodaas Abdiinis san darani. Kalaas yaa akhi, Abdiin wanni si godhan maaltu jira? Ati ofirraa wanna dhorguu dandeessa. Ka waa'ee seera wanna ati wal qabatee walumaa galatti ani hin waakkata, ati waa takka harka keessaa qabu jettee dhugaa jiru itti himta, uummatatti hin himta. Yaani aadi haan ajjeesaniin. Lala. Himannaan hin hidhamu hin fedhe. Laa wanni Hidhamuu abdii jiru sa'aati. laa mucoo bakka ni beektaa mire. Yoo waan wannaa si godhan taate, uummanni yaani bakka ka achitti na wannaa godhan na beekan malee siin wanni si wannaa godhan hin jiru. Iddoo ni beekaa, warra seeraan illee si qaatan bakka keessa dhaqaa fi fuudhaa jettee bakka itti agarsiifta. San booda yoo fuudhanii kenniif si wanni si godhan waa tokko hin jiru. Yoo barbaadde as teette, barbaadde mana bakka biraa kireeffattee ofirraa ta'uu dandeessaati. Haa baraate, wanni si hidhu wannaa jedhanii bar akkamitti maarreedha, akkamitti yaani waan osoo hedduu beektu maarree jedhanii kanaaf sodaachisa jiran malee, ka yaani waan dhimmaa kana guututti harka qabu ana waan ta'eef si'ii miti. Yaani amma isaan wanna barbaada, Abdiin amma dhugaa dubbachuudhaaf na ajjeesisuuf na barbaada jira, akka waa na jalatti wanna godhee Ani inni kun akkamumatti saahiba kee turee takkaan na ajaa'ibsiisaa bira. Laa, amma walumaa gala dhageeffadhu ka. Anam haala laalee akkaataa laaleeti Caaltuullee gaafadhee jira, ani itti deebi'ee ani waa hunda itti himee jirallee beektan didde. Wal ta'anii jiran, isaan nu dammaruudhaaf jaahiz ta'anii jiran dhugaa yoo fete. Duuba kanaafuu anama amma walumaa gala furmaata jiru atillee itti yaadii, illee itti yaadeeti, guyyaa lamaan kana keessatti dhageeffadhu, guyyaa lamaan kana keessatti yoo fala wayii uume ani rakkoo guddaa seenuu deema, dhugaa dubbachuudhaaf rakkoo guddaa. Inshallah rakkoo rabbi nun naqini, inshallah halli itti ilaalla ganga kana keessatti hoo halli kadhannu taate deemuu dandeessa. La dhokannee illee mana wayiillee yoo dhokannee taa'uu fi namni haga yoomii dhokattee bahuu hin dandeessu. Namni nyaatu malee dalagatu malee hin jiraatu biyya namaati. Haga yoomii dhokattee wanna jettu gara haalli hin jiru, magaalaa kana gadhiisanii bakka biraa deemudha. An akka yaada kiyyaatti. Waanuma hundaafuu khayriidha eessa. Yoo kana waan hin taane taate ammoo rakkoo guddaan dura ga'uu deema, walumaa gala mee atillee itti yaadiiti. Ana mamee Amma isa deemtare. dhageeffadhu. Yoo ammoo waan nama argu taate, jaarsummaa yaadni nama barbaadee nama jaarsummaa waan kana nu qabu. Nama guddaa isin kabaju ni jira. Hin barbaada. Atillee ilaalii nama yaani nama guddaa yaani Nama isin kabajuun baanaa bar, nama guddaa ta'e ka isin kabaju ka duraan hojii turan. Ani barbaada, amma wanni nu baasu jaarsummaa kana nurraa fudhatanii mucayyoo kenninee fi yoo karaa seeraa kan nurraa kaasan taate sun bareeda. Yoo ammoo ka jaarsummaa akkuma nu kadhannee nu didde kana jaarsummaa yoo waan hin feene taate, inni rakkoo guddaa keessa akka seennu dhibbaan dhibba beekaa jira jedhe. Kanaafuu anillee nama barbaada, atillee gara keetti na barbaadite waa hundaafuu waan quba qabanni irra ga'e anas dabalata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota keenya? Har'aan tanas viidiyoo birootiin isinii dhufee jira. Viidiyoon kun kan maaliiti jechuun keessan oolamu. Dhuftootaa fi kabajamtoota keenya, waan kalee asitti hojjetamee sagartanii jirtan jechuudha. Caaltuu miilarra kufnee anaa fi Hajiinoo jechuudha. Bas isiin dinnaan akkasumatti aaree kute jechuudha. Eeggi gize sanii gaddi jira jechuudha Hajiinii. An edee mana kanan bullee alaan bulee geelota kiyya bira jechuudha. Bas ammaan tana gizeeniin achi dhufu isaa as taa'u jiru jechuudha. Ala jechuudha, shaararra taa'ee gaddu jira. Hajjiin hajjiin duraan beekeessan natti fakkaachaa jiru. Hedduu takka gaddu jira, hin beekne waan ta'eef. Hatta maal taatelee yennaa inni ilaallee dubbachuu dide jechuudha. Awwal marra Hajjii sifaa tanatti isa arguun kiyya awwal marraadha. Hedduu takka na gaddisiisa. Maali jecha, akka fedhe ta'us inni kun jaarsa kiyyaa akka malatti isa arguus hin barbaadu jechuudha. Yaani isaa gadduus arguun fedhu. Sax, inni waan hedduu namarratti godhaa, yaani waan malee yaadaa nin beeka. Sharii kamaata diintu dan jechuun takkas numa jirti jechuudha. Bas kanuma akkasii tokko yaani hamtuudhaan isan fedhu jechuudha. Akka fedhe ta'ullee abbaa mana kiyyaati. Hedduu takka garaa na nyaate jechuudha. Sila ammaan tana waan isa gaddisiise sirritti ka beeku taate, dhibbarraa dhibbatti waan isa gammachiisaa godhuun barbaada jechuudha. Bas gaa waan harka kiyya keessa hin taaneef jechuudha. Harka Caaltuu jirti waan kun hundi, dheenga akkuma kaleessa agartan jechuudha. Miilarraas kufnee jechootaas jenneeni dhiifamnu godhis jenneeni diddee jechuudha. Hajjiin eeggise sanii qalbiin cabxee jirti jechuudha. Hin beekne waan qalbii cabsillee awwal marraadhaan isin hin jeekumaan isin hin jee malee jecha, Hajjii jabumaan isa arga jechuudha. Bakka fedhetti hoo deemes, bakka fedhe hoo taa'es, yaani jabuma san yaani ija gaaraa liqimseetuma deema jechuudha. Sanumaa jaaladhee akkuma sanuma naa taa'uun barbaada jechuudha. Akka inni qalbiin sana duraa cabxuun fadhu. Akkasii ta'e jechuudha, hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Erguddaas wanni viidiyoo maruu, wanni viidiyoo kaameraa haa dhufe jechuudha. Akka isinis haqa kiyya beeytanii fi akka isinis yaani wanni dambiin takka akkaan ani hin qabne akka isin agartanis, honiin badii qabaadhes, honiin badii qabaachuu baadhes, akka isin agartan jechuudha. Yaani waan hin godhuu fadhe alanattiin godhe jechuudha. Yaani ammoo ragaan barbaachisaadha, keessaafu mana seeraatti akka addunyaatti yaani nama lamaa sadii yoo qabaatte yaani waan guddaadha jechuudha. Isiniin qaba jechuudha ragaadhaa fi viidiyoo tana jechuudha. Akkasitti bas yaani kanumaan hajii dila san jaaladhu jechuudha. Kaniin gaggabuufillee bas yaani hidhaadhaan ifin jaaladhu, isa baasee ifiti hidhaa bakka isaa seenullee waan barbaadu bas nin jaaladha. Akka yaani naaf inni hidhaa tanaa hin seenne godhuu barbaada malee, hoo ammoo yaa isa yaasii hoo hajaan taate isumare an haadha ilmoo isaati, gaafaan dhalee fi ilmoo isaatiin guddisaa maaredha. Yaani waan akkanaa waan taateef innummaan haa hidhamu isin jaa. Yaani gamma tokkotti waniin kan hin yaadu taate kana ammas wanni inni ammaan tan akka gaddee mataa lafa kaayu jiruuf, yaani hajjii wanni akkana cabse isa jechuudha. Akka dubbiin guutuun isarra deebite waan arkee jiruuf jecha kan hunda dalagaa jira jechuudha, akkana gaddee. Saniifuu ammaan tana isa gabbeetii yaame jechuudha. Kaameraa kan yeroo keeffadhee dirqiidhaan shorreessee fide jechuudha. Waa inni jiru solumaan laalla jechuudha. Waa akkumaan ayyaade kanatti inni yaadu jira moo, yaanni isaa dubbiin isatti deebitee hiiti sababa sanitti inni gaddu jira moo maali? Yaani waliin barraan isin hin jaa, kaameraa kan yeroo keeffadhee gabbee isa yaame jechuudha. Hanga viidiyoodhuma kiyyatti na faana tura. Seenaa. Maal maal yaa? Leeshinaa. Wanni siyaameef ka aduun tun mataa si dhooyti. Akkam jaansa? Maal jedhaniin aduun gisee nama oowistu mataa. Bakka aduun jira malee. Sa'a kana wayii aduun jira hin jira. Maali ati maaluma akkanatti wanni gadditee awwal marra akkana si alkoo kiyya hedduuta kana gaddisiifte. Samsanitti yaada kee baruun qabaa, inni kun yaani akka fedhe ta'us jaarsa kiyyaa jeeti, yaani hamtuudhaan sin fadhu bara. Atam isaa kan isa bara. Geeletii biraa yaani beektu akkanaa bicaaltuun dira sana waliin jaalanne hoo waan gootee hoo. Maal si goota jaaltu? Ni sodaadha. Keef sodaa? Niman sodaadha gaa. Yaani atam mostee gandara hin deemini sin jee. Gandara hin deemini akkamiin taareen? Yaa akhi, gandara gandaramaarra maal goota deemta? Mee maaliin ta'a? La gandaramaarra akkamiin? Ee, caaltuun haala jettee ilmoo tiyyaa sinarraa baaftumi. Namnummaa numaa sin jedha. Ka gandara yeroo hunda. Geelota kiyya bira nama alagaa bira dhaquutti hin jiru. Guyyuu ganda biroo dhaquutti hin jiru. Geeletii biraan dhaqa, isinis gizee na bira, yaani gizee isin natti hajamte na bira dhufti akka siree. Geelota jechuun maali faayidaan? Gizee rakkoo ol bira dhaabbachuudha. Hin kijibe. Maal taatati, maali wanni akkana mataas nyaachuu jira, mata teenyaa tana alaa jambe dhiisi. Akhi, haala jiru biyya kanaatti nan taate beekta. Yaani haala jiruu biyya namaa duraanumaa nun taatu, bas kaa jireenya keenya biraa jijjiirraa, yaani waanuma xiqqoo takka illee taatu biyya teenya banannee mashruu'a tokkollee maan taane godhannee akkasitti boodarra hojii biyya gallaa jennee yaannee miree duraanumaa. Maallaqni meeshaa kan mashruu'a biyya bana. Egaa yaani dalagattee digaa kan hunda malee biyyattii nama akka feete taatu biyyuma namaati akkaatti beekuttan. Dubbara kana yaa. La, amma kasaniitii miti, amma waan nurra jiru kana furmaanni maali? Waan nurra jiru kana furmaanni maali? Waan nurra jiru. Yaani waan Amma la amma kana achii jiru kana beekta. Furmaanni wanni nu godhuu dandeenyu maalidha? Amma uummanni Wanni nuti godhuu dandeenyu bas gaa ilmoo isii, ilmoo isiiti, wanni akkana nu irra shaakaraa jirtuuf ni beektaa malee ilmoo isii deebisuuf bas. Si gada ilmoo isiiti, ilmoo isiitiif akkana shaakaraa jirti, ilmoo isii kan naaniif kilmaata akkanatti hin dubbattu. Ammoo osoo boru arra iftaan hin jenne kaanee ilmoo isii finnee fuula isii dura keenya khalaas isinuu ni irraanfatti waan nu goote hunda. Dubbii akkasii miti, qoy, dubbiin jijjiirameera, siin galleedha dubbii. Akkam? Kaleessa Abdii bira dhaqee ilmoo itti kennuudhaaf bakka isin jirtu fuudhee si kennaa jedheeni. Abdii. Abdii kana. Eessatti bira dheeyxeewti? Bakkuma inni jiru bira dhaqee. Hayyoo. Dhaqee gaafadhe jennaaniin abadan hin ta'u naan jedhe. Inni eesh dakhaloo? Dhageeffadhu gaa isaa. Abbaa fi ilmoo fi haadha jidduu maaltu isa naqe? Dhageeffadhu ka seera olii gadi jala deemanii waa gochaaran jaraa mire Eeyyee. isaa fi isiitu waliin bakka seeraa dhaqee ta'e. Isii gaafachuu qabda reeti. Dhageeffadhu gaa siima. Hayyoo. Deebee isii mallee gaafadhe. Gaafannaa ilmoo tan ta'e si kennaati manumaan na eega dhaqee fuudhee sii fixa jennaani osoo dhaxxee na amma na fiddee iyyuu sirraan fuudhuu naan jette. Leesh ilmoo siiti miti? Dhageeffadhu gaa. Sirraan fuudhuu haga warri seeraa bakka isiin jirtu dhaqanii achii naa fidanitti naan jette. An duraanuu maaliif sin jechuu ture? Dhageeffadhu gaa. Amma saniif anamma wanni sodaataa jiru icciitii bakka san jiru ani haga tokkollee hin beekte jedheeti yaada. Kanaaf yoo amma sababa sana warra seeraa bakka san geesse rakkoo biraattu haga ani lubbuu seen nu baasuuf dhufaa beeku. Jijjiirree boota san. Bootaan jijjiiramuu hin danda'u. Leesh. Bakki jijjiiramuu akka hin dandeenye jira. Ani dubbiin achillee akka waan dhadhagaaniiraniiti. Amma jijjiiramu jedhee yeroo meeqa meeqa yaalii dadhabee kalaas yoo waan mucaa. Yaani boota dhabde moo maali? Bootaan nama. Yaani akka waan information iddoo irraa achi gaheerota akka warra seeraa keessaa namni tokko bakka san quba qabuuti. Bakka sanarraa yoo waa ilmoo tana fuutu taate booda nutu maqaan keenyatu nu badaa waan dalagataa jirru kanatu nu harkaa wannaa jedhaati jedhaniiti jaraan illee mari'annaan na didanii. Amma yaani yoo achi ilaalu akka waan rakkoo guddaa keessa seenuuf deemuu na Si fakkaata. Antana dura wanni siin jee maali? Caaltuun ilmoo sirraa dantaan qabdu. Maaliif hoo jettee kana gaafattu taate ilmoo teessiifin kan nannaan inni deemire. Hiji ilmoo sirraa dantaan qabdu. Nutuma kana hiji sittiin daahiyaan naquurraa dantaa qabdi malee hijaa duraanii sana wali qabattee wali qabde namni hijaa akka isin nutti qabattu godhe abdi. Takkitti tana qofa beeka. Ni beektaami? Takkitti hanga Akkasuma beeka akka isa ta'e arraa Aywa. Tana dura hajii yalan deddeemin abdii. Yalaa dhaabbadhume waan inni siin juus namichi kun ati miskiinaa si harkatee si qalbiin tee xaliilaa si harkee akkanatti si taphachaa jira. Miskiina miskiina si dura si godhee haa. Dhiiga si taphachaa jira. Isa kanaas namni waanuma feeteenuu sin jechuu ture. Irra guddaa wanni beektii teenya waliin nu diigaa waliin nu lolchiisaa ture isumaame. Amma falli keenya maalidha? Amma yaani akka kanaa anna keessa hin jiru beekta yeroo kanatti. Falli keenya yoo bakka san dhaqanii waan hunda information argani. Ana faana fannisanii ajjeesuu irraa godhanii beeki. Inni hin beekasan. Kanaafuu amma furmaanni jiru maalidha? Furmaanni kun silaa gaafaan akkasitti taa'e. Yaa habiibi feetaa wanni kun nun baasu. Ilmoo deebisi. Maal isiin juu taate? Idaan maan tanaan dhufne gara. Furmaanni atuu dhabdeeti tokko mataa if nyaachuu jirtaame. Tamaan falli maali amma kana wanni si gaafadhe furmaanni maalidha si gaafadhe. Isaan fida gaafa maatama. Anan boone na baasu biyya kana bahuuf deema. Haa yaani ati eenyu dhiiftee biyya tana keessaa baaftani. Kee Akkamitti eessatti na dhiiftee biyya tana keessaa baafachuu deemta? Yaa mucoo bakka hin beektamu yoo si qaban mucoo iddoo keessaa fuudhanii wanna godhan. Atoo Kana ni baafadha. keef baafatta keef? Duuba akkam taaree yaa uummanni yaani na ajjeesuu irraan godhaniiti yaani. Siin ajjeesan osoo na si bira jiru siin ajjeesan. Atumaan na godha. Hallee ilaallagaa. Maan na godha halli hin jiru kamaali halli hin jiru wanni. Walumaa yaannee ilaallagaa karaa ammas muhaamistii xalabee. La anamma kun nan baasu jedha. Muhaamistii xalabnee haa Hidhaa hidhamte biyya kanaa yaa kidha mush waan akkanaati miti hidhaa biyya kanaa yoo yaani takka seente akka yaani waggaa meeqa خلاص akka goonu siima. Maallaqa kanneen fi akka alatti si haakaman goona. Yani osoo sin hiine muhaakamaan ta'e gisee onnatatte booda siidhaan. Yaa kee abdii fi namittiin maallaqa walitti qonnaa godhanii uummata ajaa'iba birrii nyaachisanii si galee ana immoo akka waan kan hunda dhagee jira. Kanaaf amma wanni na baasu dhageeffadhu kaan magaalaa sana keessa baheeti adan deemudha. Adan. Adan deemeeti achi yoo ofirraa ture. Biyya galuudhaaf. Achi. Yoo fedheen galaa yoo fedheen immoo. Lees gaa yaani amma eega biyya galuu karoorsitee asin na dhiiftee deemtatis. Akkama jechuu keeti. Ibda keessa na dhiiftee teetii dhawattee bahuu isaaf barbaadda. Baan oolumaan baana. La ibidda sun taane ati asuma teettee an achi taa'ee waan jiru waliin quba qabaannee yoo wanni kun waan ka qabbanoo taate hin deebi'a. Yoo ammoo waan hin qabbanoo taate atiitu achi dhufa. Si galee. Amma kanaafuu amma yaani waan kana akkamiin ilaalta dhugaa dubbachuudhaaf yaani. An akka ati na biraa sossootuun fadure. Edallee rafee hin bulle. Nin beeka. Kanaaf Hallummaan takka hin jirtu, dhaggeeffadhu. Duraan dursee ati amman tanaafillee yaadutti hin jirtu, ilmoo teetiifillee yaadutti hin jirtu. Tamaam. Maal jechuudha? Maaliif hoo jette, ati gizee as keessaa baatee dhagaan Caaltuunis nan dhiiftu, lubbuutii na baasuu barbaaddi. Tanuma boodaas Abdiinis san darani. Kalaas yaa kee, Abdiin wanni si godhan maaltu jira? Ati ofirraa wanna dhorkuu dandeessa. Ka waa'ee seera wannaati wal qabatee walumaa galatti ani hin waakkata. Ati waa takka harka keessaan qabu jettee dhugaa jiru itti himta, uummatatti hin himta. Yaani aadi haan ajjeesaniin. Lala. Himannaan hin hidhamu hin fedhe. Laa wanni Hidhamu jiru sa'aati. laa mucoo bakka ni beektaa mire. Yoo waan wannaa si godhan taate, uummanni yaani bakka ka achitti na wannaa godhan na beekan malee siin wanni si wannaa godhan hin jiru. Iddoo ni beekaa, warra seeraan illee gaafatan bakka keessa dhaqaa fi fuudhaa jettee bakka itti agarsiifta. San booda yoo fuudhanii kenniif si wanni si godhan waa tokko hin jiru. Yoo barbaadde as teette, barbaadde mana bakka biraa kireeffattee ofirraa ta'uu dandeessaati. Haa baraate, wanni si hidhu wannaa jedhanii bar akkamitti maarreedha, akkamitti yaani waan osoo hedduu beektu maarree jedhanii kanaaf sodaachisa jiran malee, ka yaani waan dhimmaa kana guututti harka qabu ana waan ta'eef si'ii miti. Yaani amma isaan wanna barbaada, Abdii nama dhugaa dubbachuudhaaf na ajjeesisuuf na barbaada, akka waa na jalatti wanna godhee. Ani inni kun akkamumatti saahiba kee turee takkaan na ajaa'ibsiisaa bira. Laa, nama walumaa gala dhageeffadhu. Anama haala laalee akkaataa laaleeti Caaltuullee gaafadhee jira. Ani itti deebi'ee ani waa hunda itti himee jirallee beektan didde. Wal ta'anii jiran, isaan nu dammaruudhaaf jaahiz ta'anii jiran dhugaa oofete. Duuba kanaafuu amma walumaa gala furmaata jiru atillee itti yaadii, illee itti yaadeeti, guyyaa lamaan kana keessatti dhageeffadhu, guyyaa lamaan kana keessatti yoo fala wayii uume, ani rakkoo guddaa seenuu deema, dhugaa dubbachuudhaaf rakkoo guddaa. Inshallah, rakkoo rabbi nun naqine, inshallah halli itti ilaalla ganga kana keessatti hoo halli kadhannu taate deemuu dandeessa. La dhokannee illee mana wayiillee dhokannee taa'uu fi namni haga yoomii dhokattee bahuu hin dandeessu. Namni nyaatu malee dalagatu malee hin jiraatu biyya namaati. Haga yoomii dhokattee wanna jettu, gara haalli hin jiru magaalaa kana gadhiisanii bakka biraa deemu. An akka yaada kiyyaatti. Waanuma hundaafuu khayriidha. Yoo kana waan hin taane taate immoo rakkoo guddaan dura ga'uu deeme, walumaa gala mi'aatti illee itti yaadiiti. Ana mamee Amma isa deemtare. dhageeffadhu. Yoo ammoo waan nama argu taate, jaarsummaa yaadni nama barbaadee nama jaarsummaa waan kana nu qabu. Nama guddaa isin kabaju ni jira. Hin barbaade. Atillee ilaalii nama yaani nama guddaa yaani Nama isin kabajuun baanaa bar, nama guddaa ta'e ka isin kabaju ka duraan hojii turan. Anni barbaada, amma wanni nu baasu jaarsummaa kana nurraa fudhatanii mucayyoo kenninee fi yoo karaa seeraa kan nurraa kaasan taate sun bareeda. Yoo ammoo ka jaarsummaa illee akkuma nu kadhannee nu didde kana jaarsummaa illee yoo waan hin feene taate, inni rakkoo guddaa keessa akka seennu dhibbaan dhibba beekaa jira jedhe. Kanaafuu ani illee nama barbaada, illee gara keetti na barbaadite. Waa hundaafuu waan quba qabanni irra ga'e anas dabalatama. Inshallah. Akkuma gartanii egaa, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, waan inni haasa'e agartanii jirtan, hedduu takka giddee jira. Yaani musiibaa inni godhe guututti, wasakummaa inni dalagee fi wanni inni dalage guututti bakka san jirti jechuudha. Hoo askaree haa bakka san itti dhaqu taate, inni hayaatni isaa dammaramtee jirti jechuudha. Maaliif hoo jettanii, bootaan san akka yaani nama qadiyyaa sii dabbareeti jechuudha. Ta akkasiiti, waan hundaafuu bas yaani Caaltuu gizee siifin kannetteen ilmoo teessiifin deebisa gizee jeen hin fadhu, wanni isin jetteefillee akkuma naa gali na fakkaatti. Maaliif hoo jettanii, bakki inni ilmoo san kaa'e bakka qadiyyaa isaa dabbartu waan taateef, isiin ilmoo hoo ammaan tana fudhatte qadiyyaa sana akka nama irraa darbe, akka nama irraa dhiiseeti jechuudha. Isin ammoo qadiyyaa isaa dabbartee ilmoo siitis bakka takkaa fudhattee, yaani عصفورين بحجر واحد akka jedhan takka na fakkaatti. Shimbirroo lama dhagaa tokkoon dhahuu jechuu kiyya. Yaani isin ilmoo isa argatte, isaafis qadiyyaa dabbarte, yaani isa akka qarqara siin baane goote jechuudha. Hanga fadhee hidhaa keessa taa'uu danda'a jechuudha. Ta akkasiiti, yaani isin kan hunda yaadde na fakkaatte. Ka isin yaaduu dura namni yaadeef jechuudha. Abdiidha. Ka yaani harka keenya hin dandeenye, yaani Abdii hajjis haa taatu, anaas haa taatu. Bas ammoo alhamdulillah, rabbiin kiyya na baasu jecha na jaalata, alhamdulillah. Akkamitti si jaalata, maaliif beeytaa jettanii muhaadaraa keessan godhuu dura jechuudha. Maaliif beeytee jechuun keessanis hin oolamu jechuudha. Akkaataa itti beeke, matalan kunuu daliila viidiyoo waraabee waan inni itti jiru kan hoon immoo seera dura qabee. Mutarjima qabanii mutarjima sanii yoo adda baaseef jechuudha waan inni haasomaa'u yaani waan hundi isaaniif gala jechuudha. Akka an dambii takka hin qabne, akka an mushkilaa tana keessa hin jirre, hajjuma waan takka ta'u malee an fi ilmoon tiyya nagayaan jiraanna jechuudha. Gizee san booda akkuma inni jee hoo inni kaasii baafatu taate, yaa jaaladhu asumaan ta'a, yaa jaalachuu baadhu bakka birootti mana kireeffadha, achi jiraadha jechuudha. Akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa jaarsummaa yaamachuu deema jechuudha. Nama guddaa tokko nama kabajan jechuudha. Akkaan jeen nama guddaa kan isin beekturra haa ta'uun jee jechuudha. Mumkin hoo itti dubbattee hayyamuun akkasuma jirti na fakkaatte. Hoo isin ammoo sammuun si qulfii haa ta'u taate waan hayyamtu. Bas waanuma hundaafuu gizee sheekh yaani namni guddaan sammuu guddichi dhufe numa laalla jechuudha. Hangi gizee sanitti nutis viidiyoo isinii waraabuu hin irraanfanne jechuudha. Waa sila guyyuu isinii waraabna. Akkasiis jechuudha. Mush san qofaa miti, caaltuun ilmoo sii wanni bisuula fudhachuun feenes akkumaan isin jee mush jaalala ilmoo sii dhabuu osoo dila san hin taane, sila ilmoo sii feete zamaan fudhatte dhugaa san hoo himne. Bas isin akkaataa isii qadiyyaatti nu dabbartu barbaaddi. Bas ammoo harkattee jirti bakka isiin qadiyyaatti nu dabbartu. Bas ammoo ilmoo tana fudhaa hajjiinis akka waan san beeke beeknaan fudhadhuu jeen jechuu ilmoo teessiif hin fide ammaan tanaa wennaan isin didde. Sababaan isin diddee waan kana mul'isa jechuudha. Ilmoo hin barbaaddu. Sababaan isin ilmoo hin barbaanneef bakka sanitti yoo harkan taate askarii qadiyyaa waan ta'uuf isaas ni kuchiifti, ilmoo siitiis ni fudhatte jechuudha. Akkasittiin isin hin jaha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Manguddoon gizee dhuftees waan isaan gizee san manguddoo irra jettu isin walaalla jechuudha. Du'aa nu godhaadha. Akkasitti hanga guyyaan san dhufuutti, guyyaa isin nu araaramtu dhufuu jechuu kiyya. Akkasittiin isin hin jaha waanuma hundaafuu akkanatti turte viidiyoon tiitaa irraan tanaa, hanga viidiyoo birootti walitti deebinutti nagannaa turaadhaan isin hin jaha.